akkam jirtu nagaan waaqayyo bakka jirtanitti siniifa baayyatu kun sagantaa tv bakkalcha bariidha bakkalchi barii iyyeesuusidha sagantaa keenya akkuma yeroo kaanii har'asii itti fufna yeroo darbe waa'ee caaffata qulqulluuf waa'ee wangeelaa baranne turre har'a garuu caaffata qulqulluuf waa'ee macaafa qulqulluu fi waa'ee wangeelaa kana yeroon ilaallu dubbadhu seexan ofirraa dhorkuudhaa fi beekumsa qabaachuu nama barbaada jedheetani kanan barsiisee ture waa'ee duula afuuraa akkamitti ofirraa dhorkinaa yookiin immoo akkamitti moonee jiraachuu dandeenyaa yoo jettu ta'e biyya mo'amaa kana keessatti biyya addunyaanii dukkanaa kuni mootummaa dukkanaatiin qabame yookiin immoo mootummaa seexanaatiin bitaan biyya lafaa kanaa inni biyya lafaa kana seerratu jiru keessatti akka abbaa biyyaatti jiraachuun hin danda'amu yoo maal ta'an yoo beekumsa qabaatan jechuudha. Waa'ee macaafa qulqulluu beekuu irratti macaafi gaafa dubbatu maal jedha si'a akka beektonni jedhanitti si'a 14 hin lallabee jedha Yesuus. Si'a 44 isaa ol immoo hin barsiise jedha. Namni yogguu baratu namni gaafa barumsa baratu akka barsiisaa isaati ta'a jedha macaafatu. Wangeela Luqaas boqonnaa 6 gaafa dubbistanii namni baratu akka barsiisaa taati ta'a jedha. Raawwatee yoo barate yookiin immoo raawwatee yoo itti maxxane yookiin immoo sirriitti yoo ofitti fudhate akka barsiisaa isaati ta'a. Isin galee barataanii barsiisaa irra hin caalu jedha. Haa ta'u garuu yoo sirriitti barate yoo sirriitti keessa isaa galee akkas jedha. Wangeela Luqaas boqonnaa 6 lakkoofsa Yesuus barsiisa isaa ittuma fufe jedha. Maal jedhe mukti ba'eessi ija gadhee hin godhatu akkasuma immoo mukti gadheen ija ba'eessa hin godhatu. Amma kana gaafa barsiisu akkamittiin barsiisaa jira? Fakkeenyaan barsiisaa jira. Egaa ani har'aa mata duree barumsa kootiif akka ta'utti Wangeela Luqaas boqonnaa 6 kana dubbisa. Garuu har'aa mata dureen ani barsiisu ofirraa diffeensi gochuudhaaf yookaan immoo seexan ofirraa dhorkuudhaaf beekumsa barbaachisa. Beekumsi barbaachisu immoo beekumsa caaffata qulqulluuti jedheetan isinitti himaa ture. Sababiin isaa akka caaffanni qulqullaa'an jedhutti jedhee Iyyeesuusis deebii laachaa ture. Phaawulosis akka caaffati qulqullaa'aa jedhutti jedheetu barsiisa ture Phaawulosis. Macaafa qulqulluu kana keessa waa'ee wangeela jechi wangeela jedhu iyyuu dhufaatii Iyyeesuusiin kan walqabatedha. Si'a 77 jechi wangeela jedhu jira. Wangeelli jechi jedhu si'a 77 jira. Wangeela inni jedhu si'a 12 barraa'ee jira. Isinii galeera afaan Amaariffaadhaan wangeel jedha. Wangeel inni jedhu kuni si'a 77 qofaatti si'a 12 qofaatti barraa'ee jira. Maaliif yoo naan jettanii hundi isaa kan inni wal qabatu waa'ee Iyyeesuus duukaadha. Yeroo biraa nan barsiisa waa'ee caaffata qulqulluu waa'ee wangeelaas ibsee sirriitti nan barsiisa. Garuu beekumsa qabaachuun dirqamaa beekuutu nurra jiraataa. Waaqayyo kun kan inni nu wajjin walii galee hojjetu yoo nuyi hanga saabeen yoo nuyi eenyummaa saabeen amma nuyi beeknee isatti dhiyaannutu nu qaqqaba yookiin immoo nu wajjin hin hojjeta jechuudha. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 9 lakkoofsa 6 har'a waanan irratti jabeessee dubbachuu barbaadu isa. Innis maal jedhaa? Hin jiraattuutii wallaallummaa keessan dhiisa karaa hubannaarras adeemaa jedha. Maal taatu jedha? Hin jiraattu akka jiraattanitti jiraachuu inni jedhu kun nyaatanii buluu miti yookiin immoo jiraachuu inni jedhu kun uffachuu miti dhuguu miti jiraachuudhaafi wallaalummaa dhiisu. Sabni wallaalaan hin hunkurama. Sabni beekumsa hin qabne garbummaa jala jiraata. Waa'ee kana yeroo dheeraa dubbadheera. Garuu har'aa yaa sabaa na hubadhaa sirriitti. Yaa dargaggoo na hubadhaa. Ilaa. Hin jiraattuutii wallaalummaa keessan dhiisaa karaa hubannaarras adeemaa jedha. Akka jiraattaniif. Maal jedhaa gaafa barreessu macaafi gaafa dubbatu kanuma wajjin kan wal qabatee caqasa tokkoon isinitti agarsiisa. Innis Hosee boqonnaa 5 akkas jedheetu haasaa. Ilaa wanta tokkoon isin itti himuu barbaada yookaan immoo isin waan isin beekuu qabdan
namni kamiyyu gaafa jiraatu addunyaa kanarra beekumsa addunyaa kanaa beeku qabu. Akkamitti akka jiraatu, akkamitti akka ba'eegalu, akkamitti akka deddeebi'u beekutti isarra jiraata. Namni kamiyyuu jiraachuudhaaf beekumsa isa barbaada. Namni wallaalaa ta'e yeroo hundumaa akkamittiin deddeebi'e yoonaan jettanu akkas jedha. Ammas isinii waan hubachuu qabdan yookaan immoo waan isin beekuu qabdan jedhee ani yaadu, caaffanni qulqullaa'aan kun waan inni jedhu adda baastanii beeytan taanaan yeroo hundumaa gaaffii keessa jiraattu, yeroo hundumaa wal'aansoo keessa jiraattu, yeroo hundumaa iftoomina malee jiraattu, isiniif Waaqayyo gidduutti wanti riqicha ta'e hojjetu caaffata qulqulluu kana beekuudha. Akka caaffanni qulqulluu jedhutti maaliifin isinii dubbisu? Gaafa dubbatu Paawulos maal jedha? Caaffanni qulqullaa'aan kuni jedha akka nuyi nama ga'aa taanutti, nama ga'aa ta'uudhaaf, Timoteos 2:3, nama ga'aa ta'uudhaaf. Caaffanni kun kan inni caafameef 16, caaffanni qulqullaa'aan hundinuu geggeessaa hafuura Waaqayyootiin caafame. Maal gochuuf jedha? Barsiisuuf, balleessaa hubachiisuuf, qajeelchuuf, qajeelummattis leenjisuudhaaf dhimma hin baasa. Achii booddee 17, namni Waaqayyo waan gochuu kan danda'uu fi hojii gaarii hundumaafis kan qophaa'e akka ta'u hin godhaa. Nageessaniitu dheeyyaadha. Maal jedha? Inni asirraa dubbise kun, inni macaafa fakkeenya boqonnaa 9:6 jalqabe kun maal jedha? Hin jiraattuuti wallaalummaa keessan dhiisaa. Wallaalummaa keessan dhiisaa gaafa jedhu wallaalummaa kan ifamu dhiisera sechi ittiin deebi'u jechuu miti. Wallaalummaan kan inni mo'amu beekumsaan. Yoo barate namni nama ga'aa ta'a. Yoo barate namni of bulcha. Yoo barate namni akkaataa jiraachuun isaaf ta'utti yookaan immoo akkaataa deddeebi'uun isaaf ta'utti ga'aa ta'ee jiraata. Sabni hubannaa hin qabne yookiin immoo sabni wallaalummaan keessatti, sabni doofummaan keessa guute maal ta'a yoonaan jettanii mirga isaas hin kabaju, mirga namaas hin kabaju, ofis hin jaallatu, namas hin jaallatu, yeroo hundumaa hanna irratti, yeroo hundumaa saamicha irratti. Waan tokkoon isinitti himan saba Waaqayyo na dhagaa, nuti warri waldaa keessa jirru kun warroottan biyya lafaarra caalleen argamnu taanaan infuleensii isaan nurratti fidan, dhiibbaan isaan nurraan ga'an hundinuu jireenya keenya domineet godha yookiin immoo akka nuyi garbummaa yaadaatti kufnu nu godha, akka nuyi seexanaaf balbala bannu nu godha yoo nuyi ga'aa ta'uu yoo baanne. Kanaaf dhagaa, macaafi qulqulluu kun gaafa dubbatu jireenyatti jiraachuudhaaf namni beekumsa isa barbaada. Mee macaafa keenya boqonnaa 1 isinii dubbisa deebisee waa inni jedhuun isinii dubbisa akkas jedha. Amma seexanni eenyu yookiin immoo Waaqayyo eenyu jechuudhaaf nami tokko Waaqayyo Waaqa kaa, seexanni immoo maali? Seexana kaa. Seexanni seexana eeyyee, garuu maaltu akka inni seexana godhu, akka inni seexana ta'u kan godhe maali? Waaqayyo seexana nuumne, kiruubeeltu uumame, kiruubeel sun immoo keessa isaatti hammina, keessa isaatti dhibaa'ummaa, keessa isaatti of tuulummaa waan itti seenee fi argitanii malee Waaqayyo seexana nama qoru jedheen hojjenne Waaqayyo. Seexanni seexana ta'uusaa dura kiruubiin ture, kiruubeeliin ture. Isa kana eessaa dubbistan yoonaan jettanii raajii isaayis 14 dubbisuu dandeessu, Hizqiyeel 28 dubbisuu dandeessu. Amma yakkiinii fi hamminni si keessatti argamutti jedhe ati fitsum nabbarki jedha afaan Amaariffaasaa. Badalis kan miggeenye bedras fitsum nabbarki jedha. Malee amma namni tokko tokko waa'ee macaafa qulqulluu kana waan hin beekneef amma tuni isin gaafadhee seexanni eenyu ta'etti, seexanni eessaa dhufe tunaan jettaniiti isiniin jedhee isin gaafadheeti seexana kan uume Waaqayyo jechuu dandeessu. Waaqayyo seexana hin uumne, seexana kan uume dhibaa'ummaa isaati, ofitti of tuulummaa isaati, akka Waaqayyoon ta'a jedhe eenyummaa isaa fudhachuu dhiisetu seexana ta'e. Isa kana yeroo biraa nan barsiisa kufaatiin seexanaa, seexannis maali? Nan barsiisa nan barsiisa jedhu yeroo dheeraa tureera na fakkaata barumsa kana adda kutu waan ani hin barbaanneef
amagaru waye bekum sala kana na so seitan li enyu wayin seitana mali wayin waqayyo mali isini jede tsafata wani benef hindogo gorto de yesusun timata sayu tsafata kulkullu tsafata wani benef isini gele bekum si abisi dogo goratina ma of bekum si abisi seiran alumana namajiraches bekum si abisi alalena magor bekum si abisi argitani wanta tokko wani si yadu qabdan yechud namni bekum sankamne wallalolli yero hunduma tikfamoda asim bay atgal ittimbuin ittibui nyat inyati jire jirenya mucoli jiratu yechud yokinimmo amamana kesati kanatti buin sanatti bui anamma ijolle ko jetti manakenya kesa irondu ma daddabalame hasa amu malo yettani mucan ko ndila mata tinno wante fi isi ta ittimbuin kai dem wontoni akasi kuni amanni guddatutti jetti kuni sabra nafan tai dem hindemin insochoin inutalin infigin wontoni ajajal walqabatan undinu wallalo tablatam warri jabota ano asintayin injettu nama bekatayin tayettan ittimbuin injettu nama bekatayin malif beka wantef matured wantefi ajajabayen barbad qajel famambul qajel famo ordof lamin barate lamin qarome qajel famo ordof biyoti alakuni in guddatan in qarome ngafennu gamo sanitu deme basemiti yokinimo asfalti san redemantu bishamburqi sisemiti sammutu qaromad wentahunduma discipline ditani ordof wentahunduma qajel faman ordof malif qaromo wantani isini gale kanafiga nus bekums adunya kana ya saba oromo na daga sirna demokrasi kan fide sirna gada akate betu warri sirna gada tumankun bekums qalama inqaban sirni tifakkateti wanti baye sinajaibu constitution biyittin bultu hunduma samuna matokko kesajir ani wanti baye na ajaibu sirna gada kesatti wagga afur tamalen jete dufta wagga afur tam folle jetta gadamo jijetta guddacha ademte wagga afur tam gafa turtu garamu dam abba gada tidufta wagga me qammu bulchit wagga saddet bulchit wagga afur tamalen jie wagga saddetif jirenya wagga saddetif wagga afur tam gati kafal bekum sohorat konisti itim bulmata sericha hunduma amanni sammutti qabatutti tura yechud abba gada tawdafi bekum sa amkana ke sadar ani garu gafin ani qabu sirni demokrasi kuni sirni demokrasi yechud lammi berate ratojet lammi qarom ratojet lammi ifto mina qabu ratojet nuga nui sanni kenya kun worri mana waqayyo ke sajirtanis qomon kami yuwri tatan na dagas nitinima jiraachu da biyala fa kana jiraachu da bekum sana mabarbada gababa matti mana waqayyo ke sajiraachu mo chaala bekum sana magafata mal hasa mu chaankun yakana ninjen nami tokko chaafata qulqullu kana wanin imbeine fi yero huntuma waqayyo jin falla jirata jechun me wa salamo jireni sini dubbi setan itti debin فكيه سلمون علمي موتي اسرائيل كنتف فجر اسانيس نمونيتين اوغوم برسيس اكارغتنيف دوبيبيكم سوف كيساك ابوس اكوبتنيف هينغرغار مالول مصافني فكينيا كون بايزوي واني سينو بچو قبدن صافني قلقلان جرينيا جولي موتي ابس الا maljere beto salamon gaba jolle sagors ya ilma koeden ati garadu barti alaleni lalinjede ya ilma koeden ijolle moti dab dugatin intau dugati akannugneden malif gafa moti dugati dugu indogogora firdi jallisede ilala warraye settimo maljere barrese beto dadi kannugujede kanamni machawede namni dugati dugwede salabon ilma sadan jeda by the way namni dugati dugwede yesaid malifenan hiyuma satiram fachuf jede no namni dugati dugu akabiye kenyatinu mo namasores
namni ejje ejju jede Salamon nama qalbin qamne le jede ewu afberres muchas afberres mali timar bekum setti majir eseni galera amma nuiga maqa yesusin jenne akasiya godu jenne ejjo firrari undendeñu ejji nariam hindifa mamale sobi inariam ofirra indifa mamale isu tudandam amma kuniga kan indifa malin bekum sayo qabanen ifa majechu koti ega nadaga wa injet bersisa kargetani fi dubbi bekum sofke saqabus akobatani fingergar akasumas qalbi fachulan qajelumaf wenta seran ega wenta dugates akargetani fi wallalol ijollenis bekum sadubbi gergar bas akqabatani fkenmani malin kenman chafatakanan Salamon yero berresu ya ilmako ela muchas abberres machafi fakkenya hundinu jirenya jolle motiti mana moti ke sayni bo moti tawqab mana moti ke sayni lalatu akafalurit algawara shokinimo altu teso motumma jedam akalurit namni mana moti moti ana mafakkenya yom moti biye bulchu yonta e ilmiko ilminarrat alatu idoko daluqab kaninni doko dalu mo qajel fama ani ka e kana yo ordo ve qofal bekum sayo qabate qofal isa kana vidaga namni bekum sankamne ittimbuin asirran dem atirran tay ser male sumatu tibayyat namni bekum sankam samni bekum sankamne ichi to koni sinittim yero der bi doctor gammachis utu leadership versi sani akazelen mo leadership ordofa akazelen biyota afrika fi wakini mo biyota guddetani ama bakenya fi biya america ke satti bulchutu chim biya afrika no ta ke satti garu bulutu chim agege saraf sababi zamali mi onan jettani barumsa sanra wa guddanu badden biyi afrika ke na kunu wakini gababa matisini tinim sanni gege sasan simanne sababekum sankamne da sabab gege san to ko gafa dufu mal jeda me gafa taw betu mal hojjet tagarafu la durat jeda me gafa taw bale isa wagadik demi torba baden isa wagadik demi torba igi dangaleti motina radu fen gafa taw ati mo mal hojjet ta me gafa taw mal wano fi hojjetu nutti mal wat fakkenya to koni sinittima waqayyo muse mana faraoniti guddise mana faraoniti ro gudditu guddatu haati faraon hosistun sa ishen arma hosifte guddifte akasitti injetti ati ibrota qomonke ibrichati ati israeli ati gibsiniti yette guddiste o animo eye wagafur tamagutu ro guddatu gafo gaesatau aga aguddater manafari onit gegesa mulatakabu manafari onit kan guddateda isini galera musen ati akazgol gafto kotu dabatu namichi biya gipsi namichi israel tokotuma da biragaetu qomo satif israel kanaragore akazeden malivru kutede namitti sana ajese irracha kesa dosse yeronni ajesu qomo sakante torga israel torga elalaga kaninni irragore ajese qomo safi inni mana moti tigudete qomo moti teer garu isarradu fe gati barate fi sabasaf iga safal mufdufe achibode gafto ko israel oli laman war ibro ta laman wollolu arge isim malif wolloltu maltatani of you garbu ma ke sajirtu malta tan gafan jedu mal jeda ni tokko sin mo ma sigesh enyitu nulat abbo ma sigode ilala ati jeden yero der be yotu tinamich ajeste cirrache ke so situ si argerae attuman musen warere bade sabakana fi lolwan sabakana falmu sabakana dubachun amma kana gati na mabasi sa ergate de achitti shegate bade
እስኒ ገሌራ ወጋፉር ተመቦዲ አምስ ወጋፉር ተመበዲ ወንተ ኮና ደጋ ሰምኒ ጌጌሳን ሲመኔ ጌጌሳን ካንኒ ሲመጣሙ በኩም ሰሳቴ ሙላተ ፍዴዱ ፈኒ ሙላተ ንፍዴዱ ፈሞ ናአመን ሲሳ ዮቴ እሰኒ ጀደት ወሊገለ ናናመን ሲሱ ዮቴ ሞ ጀቻኒንጋ ፈደ ዱበና ዳኒንጋ ፈደ እጋ አክ ቆሞ በረተት ያዱቀም አክ የሮላቹቀም ሁበቹቀም አገፈቹቀም ወንቲ ወንዲኑ በኩም ሳውጂ ወልቀበት ቀጀል ፈመ ቢየለ ፋከነ ሞውድ አፍለ ቀጀል ፈመ ቢየለ ፋኩን እረጌስ ሆርዶፉ ዳፍለ ማለመ በርባዳ በኩምሰ ነመ በርባድ ጀቹቆት እጋ ፍሮተኩ ወነነ መበርሲ ሳጅሩ ዮጭ አፈተከነ በን ጅረኛ ትጅራን ዮበኩም ሰቀባን ጅረኛ ትጅራን በኩም ሰንቀምኑ ታናን የሩኩንዱ ማዱዱ በትዴብን በኩም ሰንቀምኑ ታናን የሩንዱ ማገርባ ሐላታ ለሚ ከንዱ ፌደር በንዲኑ ኑብተ ኑቡልች የቹኮት ከናፊጋ አከዘሬቱ ሐሳ እነኒ ዱብሴ መጫባ ከኛ በቆና ሰገል ለኮብሰጃ አከዘር ሂንጅራ ቱቲ ወላሉማ ከሰኒሳ ወላሉማ ከሰማልጎዳ ኢሳ ጅራቹራ ማለመብርባዳ ወላሉማ ኢሱ ዮካኒሞ በኩምሰ ሆራቹዳፍ አከሰደጋ ለኮብሰጃራ ሂንጅራ ቱቲ ወላሉማ ከሰኒሳ ከራውበና ራስ አዴማ ሂንጀት ነምኒ ነመገ ኢሳ ጎርሱ ኦፊን ሰልፒስ ነምኒ ነመ ጀላይፈቱ የሎ ፍቲንፊድ ነመ ኦጌሰይፈድ ኢኒሲ ጃለት ነመ ገይሳ ገሩ ኢኒፈቲን ኢኒሲ ጅብ ነመ ኦጌሳ ጎ ነመ ኦጌሳ ጎርሲ ኢኒ ጫላ ኦጌሰይ ኢንታ ነመ ቀጄላ በርሲስ ኢኒ በኩም ሰይን ባይሳ ጀጨቲከን ባይ ጃለድ ፈከና ፈማ ኬስ ነመ ተኩ ሐሚናን ዮጉቴ አካታን ትዱበዱ ዋናን በርሲስ ኩን ኢሰብረጣ ሚነ ታኡደንዳ በረከኝ ሁንዱማ ኢየሱስ ጎፍታ ለገቲ ጀለፍ መለዋ ቀዮ ከሰበረ ሶጆሞ ወጋዲ ደመገቲ ጅራነፍ ሰይጣናሞ ወንደንደኝ ሰበብ ኢሳማሊ ዋይ ሰይጣናዋን በይነፍ ሰይጣኑም ናኑ ፈንቲ ሰነም ኑቱ ቆዳሳ ፍደተ ቆዳሳ በርባቸ ደፈ ሰይጣን በኩም ሰደብ ኢሰሳፍደተ ደፈ ሰይጣኒ ሀጉ ገማዳ ሰይጣኒ ዱከኔ ፈማዳ ሰይጣኒ ሀዶቻ ሰሙነ ማዶች በኩም ሳን አለነማ ጎደ በኩም ሳን አለታተና ሰይጣና በልበለበንት ሰይጣና ጋፈ በልበለበልት ወላሉማ ከትርከተ ገርበስ ይጎደ እስኒ ገለላሚ ካናፍ መጫበ ቁልቁሉ ከነዱብሳ መደሳ በቃ እስኒ ገለ ኦፍራይ ትሱዳ በኩም ሰነመ በርባድ በኩም ሰነመ በርባድ ወሄጭ አፈተ ቁልቁሉ ከነውቱም በኪን ኢየሱስ ጎፍታ ረገቲ ጀኔ በዳሉማት እንጅራን ኢየሱስ ጎፍታ ረገቲ ጀኔ ፊ ጅረኝሞ ይቸቀቡ እንጅራን አከሚቲ ነጅራችስ ከራሞ ይቻሰቀም አስከሰቲ በራይጅር ያ እስራኤል ጀደም ዱቲስ ጅረኝስ ከራከ ረጅረይ ቶለጀቴ ዮዱቢያኒ ሲቲ ሙካና ኤግድ ኤጉነ መበርባድ ኤጉዳፊ ሞበረቹነ መበርባድ ሴራን አሉማን ሐፉዳ ሰልጲኛ ፉራ ኡኩቢያ ፉራ አባርሲያ ፉራፊ በኩም ሰቀባቹ አከቲ ሂንጅራቹ ዳ በኩም ሰሲ በርባዳ አይደ ዋቀዮ ጅንጅራቹ ዳ ነማው ጅንጅራቹ ዳ ሰረብ ይለፋ ከበጀኒ ጅራቹ ዳ ከንቄሳር ቄሳሪ ጀለጫፈን ከንቄሳር ቄሳሪ ፈደ ኢየሱስ ለገበዱበቱ ካናወል ቀፍሲ ዘይት ወይ ጫፈታ ሐሳ ጫፈተ ቁልቁለማን በይነት ነምኒ ከመዩ ገርብ ሐላተ የፈ ኡኩባፍ ገርብ ዋንጆ እስን በአንከን ስንትልፋቴ ቶርቤ እንደንዱበደ የቸከን እስን በአንከን ስንትልፋቴ ወዲዱ ገረቆ ኮጣ በአንከኝ እንጀልቀባ ዶፉማደ በአንከኝ እንጀልቀባ ወላሉማደ በኩም ሰደቢስ አከሚት አከጅራኑ በኩ ዲሱ ከኛደ ሰምኒ በኩም ሰንቀምኔ ሞይን ገረገልቲ ጀዳ ወሴ በቆና አፉ ለቆፍሰጃ ሰምኒ ወበናንቀም ሰምኒ በኩም ሰንቀም ሰምኒ ቀልቢን ቀምኒ ማልጀዳ አከዘሬቱ ሐሳ አኒ ጀቸከነት ነነመን
ሰኒ ሁበናን ቀምን ሰኒ በኩም ሰንቀምን ሰኒ ገረት ይጎሩን በይን ድብሱ ደንዴሱ ይስን ይስን ሰኒ አቲስ በኩም ሰቆ ዋንቱ ፈጥ አንስ ሉባ አከቲና ፍንታኔፍ ተፈደን ሲዲስ ሲንጅብ ለቆሰ ጃራ ማጀ ሰምኒቆ ካራቲ ነበኩ ዋነበፍ በለፍም አቲ አነበኩ ተፈተ ዋንፍቴፍ አንስ ሉባ አናፍተኡኬ ተፈደን ሲዲስ ኤርጋቲ ሴረኮ ሴረዋ ቀዮኬቲ ኢራንፈቴ አንሲሞ ኢልማንኬ ነንራንፈደጀ አከኑ ኢራንፈተም ንከኑ ጎዱ ማል بيكم سدابيس جرينيو ني ارجران منكيسد اديا حالني اررجيني كون كراني كليسف صامني دبرد بوا ايدا امو ساتيت ولتدامي جرينيو دفني كون حرنو غير حر ابوديمو جرينيو قالو في دودافي بيكم صورچونا مبرباد خوبچونا مبرباد ولدان كريستيانا واقايو غوفتا ماچا كسين جدالان سميكون اسيونغو dinki argun naman cesis kanna ma cesis beekums qurtummi la mafi budene jeshan namaku ma shantunyate komishananu ndebiyani warra barate tu barattafe barsisa aqati barsisa maqabba filmatti isan cuba bartota ko tasisa namni barate gaata namni barate setanamwa namni barate economy mwa namni barate siyasa biyettimwa namni barate constitutioni mototni basanitti waligal wani safta ut sabawbata sabaqaroma sabanane sinittini man saba tolejele na madagaw geggesuna kanna mazzolu maljet na sabageggesat aman o mishuqam geggesamun la tagari qabu arganne rawante yejchu goti kanaviyu bekum sayo qabanne galma ingeñ setana simmona hiyumma simmon ukuba simmon abarsa simmon sini galilami maddad ukubas himmon ofirra ittisuti debin jechukot kanafiga wanta kon isenittim fakkeye bokonna sagal innen bersisadiru fakkeye bokonna sagal lakofsaja jirachu daf wallalumma disu qam جراتو داف اكونومي دان جراتو داف ولالوما دابوت نور جرات بيكم سقباچوت نور جرات سيران علوما ايسونو قم ولداغو قم ولداغيفچو قم وليافچو قم ها سمني ولالا سمني دوفان غرميت اكاديموم بيكو سمني گگيسان قمني غرميت اكجراتوم بيكو سمني بيكم سان قمني اوفما ولداكي سيوتايس yo sagade sagadu yo bates walqiteeda samni beekum sankam beekum sana mabarbad addunya kana mawdaf beekum sana mabarbad waqayyo wajinjiraachudaf akkamit akkajiran akkamit akkadeddebin beekudaf frotako akkam baye dubbadde nagala baye kasinu battenis nagal waqayyo barake sana yebisu bakkalcha bari innite yesus jirenya kesanirat haibs yesus بكل شبرين علي بكل شبري سجلك اسارين جرينيا كيسنت لبي كيسن كيسد انيف واقيو بركه سنه يبسو شالوم يسوع صباتا يتاموتي بالشين بيتاريو يسوع صباتا يتامو اوتو سينجيتو يسوع واكو